Akkam jirtu maatii waan EL Academy barumsa keenyaan har'ammoo kan ilaallu akkamitti qubee sagaleessuu dandeenya dubbisaa turre qubee shaakalaa jirtanii. Kanaaf qubee sana irratti kaanee qubee dubbachistuu fi dubbifama erga adda baastanii booda qubee akkamitti adda baasuu dandeenya, akkamitti sagaleessuu dandeenya, walitti fidanii akkamitti dubbisuu dandeenya kan jedhu sana har'a sirriitti viidiyoo kanaan ni bartu jechuudha. Akkuma argitanii sagalee dubbachistuu fi dubbifama walitti fiduudhaan sagaleessina. Achi booddee immoo sagalee sanaan immoo akkamitti walitti fidnee jecha ijaaruu dandeenya kan jedhu sagalee dheeraa fi sagalee gabaabaan adda baasnee viidiyoo kanaan har'a sirriitti ni ilaaltu jechuudha. Kanaan dura viidiyoo akkasiis ni hojjedheen jira. Amma immoo qubeewwan hafanii waliin ijaaruudhaan ni ilaalla jechuudha. Kanaaf namoonni chaanaalii kanaaf haaraa taatanii chaanaalii kana subscribe gochuudhaan barumsoota adda addaa isinii qaqqaba. Akkasumas chaanaalii kanaas like gochuudhaan jalqabaa isiniin jedha. Namoonni immoo karaa keessoon bakkuma jirtanii sa'aatii boqonnaa qabdaniin sirriitti barachuu barbaaddanii bilbilli keenya viidiyoo kanarra jiruun bilbiltanii nu argachuu dandeessu. Karaa immoo WhatsApp akkasumas Telegramiin argamna. Amaaraffaa, Ingiliffaa, Afaan Oromoo akkasumas herreega dabalatee barumsootas biroo waan barbaaddanii sa'aatii keessanii bakkuma jirtanii teessanii barachuu dandeessu jechuudha. Kanaaf amma kallattiidhaan gara barumsa keenyaa ni deemna. Akkuma argitanii asii qubee dubbachistuu ni jiru asiin. Qubee dubbachistuu shanan asiin jiru. Kanaaf qubeen dubbifama immoo asiin jira. Qubee dubbifama asiin jiru kun qubee dubbachistuu shanan kanaan yeroo dubbifamu sagalee akkamii qaba kan jedhu ni ilaalla jechuudha. Kanaaf sagaleen ni asii qabu sagalee qubeen dubbifama kamiyyuu dubbachuu kan danda'u yookiin immoo dubbisuu kan dandeenyu yoo qubee dubbachistuu biraa jiraatte sagalee baafatee dubbachuu danda'a. Sanaan alaa sagaleen sun sagalee baasee dubbachuu hin danda'u jechuudha. Sirriitti dubbachuu hin danda'u. Kanaaf dirqama maal gochuu qabna? Jecha tokko yeroo barreessinu ta'e yeroo dubbisnu sagalee qubee dubbachistuudhaan adda baasnee ni dubbisna jechuudha. Fakkeenyaaf asii qubee dubbachistuu takka ni dubbisna. A, E, I, O, U. Kanaaf warri kun qubee dubbachistuu shananidha. Asii qubee laa jira. Fakkeenyaaf asii sagalee gabaabaadha. A, E, I, O, U kan jedhu qabu. Maaliif qubeen dubbachistuu yeroo hundumaa tokko tokko taanaan sagalee gabaabaadha. Achi erga sagalee gabaabaa ta'ee sagalee dubbachistuu tokko ni dubbisanu la jenna. La jenna. Le, li, lo, lu jenna. Maaliif sagalee dubbachistuudhaan dubbisna waan ta'eef. Kanaaf a waan ta'eef la jenna. E, le, I, li, o, lo, u, lu jennee wal duukaa kanatti dubbisna jechuudha. Erga kanatti dubbisna booda asitti la jirti, asillee la, asii fa, la, fa, lafa ta'a jechuudha. Asii le, asii li, asii xaa, li, xaa walitti lixa. Asii lo, la, lola. Asii lu, asii ba, luba ta'a jechuudha. Asii immoo akkuma argitanii qubeen dubbachistuu keenyaa meeqadha? Lamaadha. Qubee dubbachistuu lama taanaan sagaleen kun sagalee maalii qabaa? Sagalee dheeraa qabaa jenna. Kanaaf sagalee kanaan yeroo dubbisnu laa jenna. A sagalee dheeraa qaba. Laa, lee, lii, loo, luu. Argitanii? Asii la ture garuu asii laa ta'a. Asii le ture asii lee jennee sagalee keenya dheeressaa dubbisna yeroo dubbachistuu lama taatu jechuudha. Kanaaf asii yeroo deebinu laa, faa ta'a. Argitanii? Laafaa. Asii lafa ture. Lafa. Asii garuu laafaa ta'a jechuudha. Asii le. Asii immoo lee, n, caa. Le, n, caa.
leenca ta'a jechuudha. Asii liibaan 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 ta'a. Asii loonii loonii ta'a jechuudha. Asii luu ta'a. Asii immoo luuxii ni ta'a jechuudha. Bareeda. Amma immoo asii qubee maalii qabna? Maan yeroo qubee dubbachistuu wajjin dubbifamu akkamitti dubbisuu dandeenya? Akkamitti dubbisuu dandeenya? Kanaaf dubbachistuun shanan keenya dhaabbataadha. Isaan yeroo hundumaa shan qabna. Shan isaaniin yeroo dubbisnu asii ma jenna, me, mi, mo, mu haala kanaan dubbisna. Achi booddee ma as jirti miti. Asii garuu in dheerata. Me, mi, mo, mu. Asii sagalee koo dheeressee dubbisaa hin jira argitanii? Ma jedhee as garuu me, mi, mo, mu haala kanaan dubbisaa hin jira jechuudha. Kanaaf asii ma sagalee maalii gabaabaadhaan maqaa ta'a jechuudha. Me asii immoo miti asii moraa asii muka ta'a jechuudha. Asii immoo sagalee dheeraadhaan maa jenna. Maatii jenna jechuudha. Meetii asii asii miira jenna jechuudha. Asii immoo moo asii mootii asii muu jedha. Kanaaf muuzii ta'a jechuudha. Kana haala kanaan maal gochuu dandeenya? Sirriitti adda baasnee sagaleessuu dandeenya. Achimmoo sagalee sana walitti finnee jecha ijaarree dubbisuu dandeenya. Yeroo barreessinus haala kanaan shaakaluun danda'ama jechuudha. Taanee kan jiru immoo naadha. Kanaaf naan qubee dubbachisu shanan wajjin sagalee dheeraa fi sagalee gabaabaa fi sagalee dheeraan dubbisuu dandeenya jechuudha. Kanaaf sagalee gabaabaadhaan na jenna. Si, ne, ne, ni, no, nu, nu, na, ne, ni, no, nu. Kun sagalee gabaabaadha. Sagalee dheeraa yeroo ta'u garuu na, ne, ni, no, nu haala kanaan dubbisna jechuudha. Kanaaf jecha yeroo sagalee kanaan immoo jecha yeroo ijaarru asii na jenna. Nama jenna jechuudha. Ne, ni, no. Maaliif sagaloota kanaan sagalee gabaabaadhaan jecha ijaaramu hin jiru waan ta'eefidha. Asii nu jedhame nuti jedha. Sagalee dheeraa bira yeroo dhufnu asii naa qabna. Naaf cha. Kun sagalee maalidha? Sagalee qubee dachaadha. Caa fi haa cha jenna. Naacha jenna jechuudha. Asii needha. Kanaaf neen amma eessa jirti? Gidduu kana jirti. Neen sagaleen kun gidduu kana jirti. Bi jennee achi nee, n,
sa. Bineensa. Ne. Bineensa jenna jechuudha. Asii ni. Ni. Ti. Niiti. Niiti jenna jechuudha. Asii no. No. Kanaaf no la. No la jenna. Asii nu jenna. Nu si. Nu si jenna jechuudha. Haala kanaan dubbisuu dandeenya jechuudha. Inni biraan immoo asii maali? Qubee paadha. Paa kana sagalee dheeraa fi gabaabaan yeroo dubbisu ni ilaalla. Asii pa jenna. A waan ta'eef a. Pa. E. Pe. I. Pi. O. Po. U. Pu ta'a jechuudha. Kanaaf asii olitti paa, pee, pii, poo, puu jennee haala kanaan dubbisna. Yeroo sagalee dheeraa yeroo ta'u immoo maal ta'a? Aa, paa, ee, pee, ii, pii, oo, poo, uu, puu jennee haala kanaan dubbisna. Amma sagalee dheeraa kana yeroo jecha itti ijaarru maal ta'a? Paa, paa, ki. Raan irra butaadha. Kanaaf paarkii, paarkii ta'a jechuudha. Asii pee, pee. Asii pii, piizaa, piizaa, piizaa ta'a jechuudha. Piizaa. Asii immoo poo, poo, poomii, poomii walitti poomii ta'a jechuudha. Asii puu, puu jennee haala kanaan sagaleessuu dandeenya jechuudha. Kanaaf haala kanaan qubee dubbifamaaf dubbachistuu ergaa addaa baastanii waliin fiddanii ergaa sagaleessitanii booddee afaan Oromoo dubbisuu walii qabsiisuun ni danda'ama, salphaadha. Inni guddaan jalqabaa irratti maal barachuu akka qabdanii adda baasuudha. Maal barattanii taansitanii maal barachuu qabdu kan tanii sirriitti beekuu qabdu. Kanaaf namoonni karaa keessoon jalqabaa kaastanii afaan Oromoo ta'e Ingiliffaa, Amaaraffaa, barnootaas biroo sirriitti barumsa barbaadanii barachuu barbaadan sirriitti bakkumaa jirtanii sa'aatiin mijatuun bilbilli keenya viidiyoo kanarraa jiruun karaa Imo, WhatsApp akkasumas Telegram nu argachuu dandeessu. Galmooftanii barumsa keessanii sirriitti yeroo gabaabaa keessatti sirriitti barachuu dandeessu jechuudha. Kanaaf barumsi keenya har'a kanaaf akkaataa ture. Barumsa biroon amma walitti deebinu nagaan tura.